Shalom, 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 shalom. Nagaan sini fatu. Word of the power of the Christian. Tamjirtan. Naga aku tiwa kayu fgalan nato. Harras aku ma baratami. Jaisi software kia kabat edi adera. Har a. Yero gababa kisat. Wam bayi ni mafayyadu fi. Namun ni bayi ni yero bayi akagafi tikasan. Gababa tol wajin lala inis maini. Namun ni researchi ada-ada hujitan. Nanu tok, bak research ikut ani pelatani nanu kan akamitan research ikut agar si sudan da location of study area map preparation. Isa jadi amu jecura, isa bila gaba badan walau jin ilal jecura, nama kami view infayada, nama nirobai research ujutan, biya kami tujut, nanu kam, godina kam, ana kam, kanjeru, nirobai imbarwaji sakarafi. Research generate location of study area map or thematic map area sajeru wal wajin hojene jechuda kanaf jalqabne jirra akuma baratame dagneta data kenya addigoda na data jalqaba addigoda kuni from general to specific one wali gala tokora gara isa one tokko addaba fachu tudemna fakenya afkarta ethiopia ra karta nano ra godina godina ra ana hagana ti demne adaba fanet sanabode akamiti mapi kenira tagar si sudan dinya sajer wolojini landa jechura kanaf amma nanjal kaba kuma beka mudata ko addi goda chura ngara kanat ti fidu anjal kaba data anjal kaba gara kana fidu shape file mapi ethiopia ta jechura kanaf isa kana ani kuma kana ndo sini time D ke sangkaba D G I S D G I S administration kanjeru ke sangkaba je cura kanaf gara sama lagi hari tiran data kia adiras ke sangkaba kanaf gara kanat ufen Ethio region isajer uni gara kanat adi gula je cura Ethio region isajer un gara kanat Adi god aja cura kanaf Ethio region in kunoti Ethio region ad nanole Ethiopia aja cura shape file mapi nanole Ethiopia hunda kabate jal kabagara kanaf tipe aja cura acirat kanani nanu barbade ada base itde muja cura fakenya kama kana unat fejira kuno aku margitan ini kuni nanole Ethiopia kita jiran hunda kan kabatu dah kanaf aketna fejira manan kanara Enyu ni barbade. Fakinya fmi Oromia barbade. Fakinya Oromia ada bahasa. Oromia kan ada bahasa sudah fanten guru anto kula. Gara kan ada fen. Kumakan dua sini time select feature. Sejak turut terklik gore. Klik rata gore. Oromia kan select gore injera jujur. Karena sekarang aku fang gahami. Karena aku obat tiba fajung kaba. Karena itu origin kan jero kan ada fen. Right klik gore. Kumakan dua sini time. Right klik gore. Data export data saja lu kan ada klik gula jadi cura jero sana oke sekarang jero lama nih oke jadi cura apa ana yes amma naba saja jira jadi cura amma naba saja jira umbar balik cantik ani itu origini ra inaktif yang gule kuno ormian kobat naba saja jira jadi cura ormian kobat naba saja jira ormian kan bahasa injira karena amma mo itu mau fufen Amas again, amma mo enyuni barbada. Erga nanu argat enanu ramo gori nambar bada. Kanaf Oromia zone kanjerun adi gora jechul. Achi kesa jira wante. Gori no ta Oromia kesa lan argat da wante fi. Oromia zone kanjerun rati again. Isa kunoti Oromia zone. Oromia zone isan adi gora. Isan adi gora. Kuno nar fejira. Margitan nar fejira jechula. Nar u fejira. Kanaf. Isa kanarra aku masih nargi tangan Isa kanarra fakenya adena kanar fakenya negaman ni kunikun number baca suah ruah baca sesuatu kena gak boleh ra ada bapak cunan dan dak fakenya faham mau enyunan ada bapak cuba berbad fakenya minanu kanan ada bapak cuba berbad nanu kuni enyulat nanu kanan ada bapak mak asa boleh walau jinin ilal aja cura me Isa kanan bapak tak fakenya faham kuni godina lah godin kuni enyu saja lu adena kanar ufne walau jin lalu dan dengan attribute table ragalle attribute table ragalle donor of negafana west shwa jere jechura shwa baha di west shwa baha kate lalle jirra
Kanaaf isa kana dhufeen asii balleessen akkuma kanaan dura isiniin jedhe dhufeen maalin godha irratti raayit kilii godheen daataa isaas qubaatti baafee wasitti shuwaa qubaatti baafachuun barbaade jechuudha. Kanaaf addana kana dhufeen ekspoorti jedhaanii eeyyee qubaatti naa baasii yes qubaatti naa baasee jechuudha. Kunoo qubaatti naa baasee jira. Qubaatti naa baasee jira. Kanaaf Oromiyaa zoonii kana warraa balleesse kunoo addana baasee jira jechuudha. Ishee kana maqaa ishee jijjiiruu nan danda'a. Maqaan ishee akkuma sila ilaalle simboolojii bira dhaqne or jeneraalii bira dhaqne maqaa ishee West Shore jenna jechuudha. West Shore dha isheeni. West Shore jenna jirra. Inni duraan baafanne immoo inni iddoo kanatti baafanne inni kun eenyudha jechuudha. Inni kun Oromiyaadha. Inni dura baafannee jira jechuudha. Amma godina eenyuun filadhe godina Shawaa Bahaa filadheen jira jechuudha. Godina Shawaa Bahaa kana erga filadhee ammas kuni qofti gahaa miti. Amma immoo naannoo tokko dhaquun qaba. Aanaa tokko dhaquun qaba waan ta'eef amma immoo Oromiyaa waradaa kan jedhuun fidadha jechuudha. Oromiyaa waradaa kan jedhu filadheen kunoota akkuma argitan Oromiyaa waradaa kana keessaa fakkeenyaaf ani kan hin barbaadu tokko irrattan kilii godhadhee waan sana fudhachuu barbaada jechuudha. Fakkeenyaaf kanamma aanaa wal maraa waan hin barbaaduu fi addana kana dhufeen fakkeenyaaf aanaa wal maraa kunooti aanaa wal maraa ishee kanadha. Ani duraan waan hin beekuufidha jechuudha. Aanaa wal maraa ishee kanadha. Kanaaf aanaa wal maraa kanarratti kilii godheen ishee kana addana dhufee maal jedha jechuudha. Wal maraa kana addanaa baasin jedhaani extract or export data yes kuno naa baasee jira. Kaan kaan itoo irraa balleesse amma addanaa bahee jira jechuudha. Kuno akkuma argitan wal maraan ishee kanadha. Kanaaf ishee kanas dafee maqaa ishee wal maraa waradaadha. Isheen kuni gabaabumatti kunooti isaan kana yaasee fixeen jiraton hunda isaa deebisee isin agarsiise. Wanta garaagaraati kan inni natti agarsiisu waan meeqa hojjette. Kanaaf isaan kana akkasitti kukkutee natti agarsiisa jechuudha. Kanaaf immoo warra barbaadu qofaan asirratti hanbiseen warra kaan irraa balleessa. Fakkeenyaaf amma kuni nan barbaachisu Oromiyaa waradaan nan barbaachisu Oromiyaa zooniin kana booda nan barbaachisu Itiyoo riijiniin nan barbaachisu. Kanaaf akkuma argitan kunoo akkaataa kanaan yookaan immoo Itiyoo riijin kan jettu kana irratti dabalee fakkeenyaaf kana extent jechuu dandeenya kunoo ilaalaa bifa kanaan fideen jira. Kana handi harka waan fakkaattu kanaan gara kanatti gototeen akkasitti fidee jira jechuudha. Amma yoon barbaade kana akkuma isheen jirtutti maap laayi awtii keessa galchuudhaaf fakkeenyaaf yoon barbaade addana kana dhufeen layi awut viiw irratti kiliikiin godha. Fireemii keessa naa galchee jira jechuudha. Fakkeenyaaf kunoo bifa kanaan naa kaayee jira ishee kana jechuudha. Kanaaf ishee kana dhufeen as keessatti ishee kana gara mallattoo isheetti deebiseen gara kanatti fideen ishee kana dhufee as keessatti qobaatti hojjedhee lafa ishee kaa'ee jira. Yookaan immoo hunduma isaanii as keessatti hojjechuu nan danda'a. Fireemii tokko keessatti hunduma isaanii hojjechuu nan danda'a. Kanaaf akkasitti kaa'een ishee kaan yoon barbaade fakkeenyaaf kun Oromiyaadha. Mulisaniin jedhee Itoophiyaadha inni kuni. Itoophiyaa kana bifa ishee xiqqoodhaan xiqqeessaa bakka kana jalaa hin qabanneef jechuudha. Ishee kana gara kana fideen gidduutti akkasitti kaa'een ishee kana akkasitti kaa'adheen jira. Sanaa booddee fireemii kan biraan itti dabala. Wal faanaan hojjedha waan ta'eef insertii keessan seena fireemii dabaluu yoo bara aadaa daataa fireemii seenu kana irratti dhufee kiliik godha. Kan biraanaa fida jechuudha. Fireemii kan biraanaa fida. Kunoo akkuma isin argitan naafidee jira jechuudha.
naaf fidee jira kunoo. Kanaaf ishee kana keenyaaf dhufeen ishee kana immoo Oromiyaan qobaatti as keessatti aaddi godha. Oromiyaa isheen fiigiyaa baafadhe jechuudha yookaan immoo gosoota as keessa gochuu ni danda'a. Yes, Oromiyaan kunooti. Akkuma argaa jirtan Oromiyaa kana as keessa godhadheen jira. Oromiyaa kana akkuma ilaallaa jirtan as keessa godhadheera. Oromiyaa kan itti aanummas kan biraan insertti godha. Daataa fireem amma immoo godinan fudhadha waan ta'ee fi godinan hojjedha amma. Godinaan as keessatti fida jechuudha. Ishee immoo godinni eenyudha? West Shore miti. Kanaaf West Shore kanaan as keessa fida jechuudha. West Shore as keessa dhufuu qabdi. West Shore. West Shore. Where is West Shore? West Shore yeroo baay'ee baasee kanaafidha. West Shore or your region and where is it your region? Ishee kana dhufeen wayiin qobaatti baafadhee waan hin jiruufi ishee kana aaddii gochuu nan danda'a. West Shore jedhee jira. Adda ishee baaseera yoo ta'u baate immoo wal wajjiniin. Add frame godina as kanatti yeroo akkasii kana yeroo as keessa galuu diduu kana kiliik irratti godheen. Add data. Add data walmaraa warada as keessaa yoon gabaadde. Irrattiin addii godha yoon qabu ta'e endaganaa walmaraa keenyaaf. Walmaraan kiyya kunoo as kana jirti. Walmaraa as kanatti baafadhee jira jechuudha. Kanaaf bifa kanaan fakkeenyaaf Itoophiyaa keessaa Oromiyaa filadheera. Oromiyaa keessaa immoo walmaraa filadheera jechuudha. Bifa kanaan gabaabaatti fakkeenyaaf isaan kana kallattiidhaan wal qaqqabsiisee agarsiisuudhaaf immoo drawing. Ishee jirtu kana keessa galee yookaan immoo mallattoota diroowingii keessaa ishee kana keessa galee fakkeenyaaf poolii laayin ishee jirtu kana fayyadameen fakkeenyaaf as kana dhufa jechuudha. Agarsiisuudhumaan barbaade naannoo kanarraa kallattiidhaan dhufeen kanarratti kiliik godha. Achirraa immoo dhufeen asirratti kiliik godha jechuudha. Akkas godheen jira. Kanaaf ishee kanarra raayit kiliik godheen propertii ishee bira dhufeen bifa ishee geeddaruu nan danda'a jechuudha. Ishee kana bifa ishee kana geeddareen jira. Appilaay godhu. Leengizii saayiz and poozishin. Leengiz ishee simbool cheenji. Isaan kana keessaa yoon barbaade dhufeen mallattoo xiyyaa inni ittiin naakaa'u jijjiirrachuu nan danda'a jechuudha. Akkasittiin naakaa'in jedhaanii kallattii inni ittiin na agarsiisudha jechuudha.
bifa kanaan agarsiisuu fi aleera irra deebine haala halluu laayinicha laayinii kana tokko goone furdisuu hin dandeenya, bifa isaa geeddaruu hin dandeenya. Eza apply jennee jirra. Yes, kun amma akkuma argitan bifa kana asitti naa geeddaree jira jechuudha. Itoophiyaa irraa, Oromiyaa, Oromiyaa irraa, Walmaraa waradaa filannee jirra. Isaan kana tara tara irratti kiliik goone yoo barbaanne fakkeenyaaf asirratti dhufne maqaa isaanii itti barreessuu hin dandeenya. Or isaan kana dhufne asirratti insert text jechuu kana filanne as kanatti dhufne fakkeenyaaf Ethio region map jenna jechuudha. Ethio region map. Ethio region map ishee kana fuune as goone ishee kana guddisuu hin dandeenya sirriitti akka inni mul'atutti. Guddisuu hin dandeenya addana kana dhufne saayiz 10 isaan jedhu kana 20 jechuu hin danda'a hin barbaade. Waan inni godhu wal wajjin hin laalla. Kunoonaa guddisee jira. Achi as kana dhufe immoo Oromiyaa kana xiqqoo xiqqeessuun barbaada. Achi immoo as kana dhufeera amma raayit kiliik jedheen teekist jedheen ammoos Oromiyaa riijin maap jedheen jira. Oromiyaa riijin maap jedheen jira. Isa kanas haaluma wal fakkaatuun gara iddoo kanaa dhufeen proppertii keessa galeen jechuudha. Kanatti jijjiira jechuudha. Inni kana jijjiirra ilaalla. Oromiyaa riijin kan jedhu kana as naaf dee jira. Kan dhumaa kan naafu dana kana dhufe kuma amma Walmaraa waradaa ishee jettu kan irratti tekstii barreessu qofatu naafa. Walmaraa waradaa maap erga barreessee booddee yeroo irratti kiliik godheen akkuma amma yeroo nu jalaa fudhata. Eegneetuma saayizii isaa dabalu waan hin barbaadee fi akka inni mul'atu waan hin barbaadee fi. Jirra jechuudha. Kanaaf appilaayiin jiraanii kunoo akkuma argitan asitti kana naaf dee jira. Ani amma as kana dhufeen ishee kana xiqqoo gadi hin buta yookaan saayizii ishee nan xiqqeessa akka barreeffamaaf ta'utti kunoo akkasitti jijjiireen jira jechuudha. Yoo barbaachisaa ta'e ishee kana irratti dhufeen laayir raayit godheen akka inni okay full extent kaartaa isa guddaatu bakka gadhiisa jira. Isa fireemii keessa waan hin gashineefidha. Isatu na jeegaa jira. Mariitiidhaan hojjechuuf waan yaadeef jechuudha. Ammoo as kana dhufeen kana irratti kiliik godheen yoon barbaade akkatti haand fayyadamne akkasitti sirreessuu hin dandeenya. Aansinee gara kana dhufne ishee kana irrattis akkasuma kiliik goone haanditti fayyadamne
dirree sun hin danda'ama. Akkas godheen jira jechuudha. Kana fakkaatee jira. Amma jara kanaaf ani yoon barbaade jara kanaaf waan tokko qofaatu naafa jechuudha. Jara kana yoon barbaade iskeelii walii galaa isaan baasa jechuudha. Iskeelii walii galaa isaan baasa noorze aara'uu ni qabaata. Noorze aara'uu fakkeenyaaf kanatti fayyadamuu hin danda'anii. Noorze aara'uun kunooti hunduma isaaf akka walii galaatti kunoo fayyadamee jira. Itti aansee iskeeliin fayyadama. Iskeeliin yeroo baay'ee iskeel baariidha. Iskeel baarii fakkeenyaaf kanan fayyadama. Insertii keessa galeen kana hunda kan fidaa jiru na hordofaa jirtu jedhee waanan amanuufin kana godheen jira. Inni kan biraan kana fuyyoo jiraate fakkeenyaaf inni baay'ee barbaachisaanii leejendiidha. Leejendiin baay'ee barbaachisaadha. Leejendii kana hundaati kan inni fiduu qabu. Kanaaf xiqqoo ishee yeroo hin fudhata. Kunoota asitti hojjetee jira. Asitti hojjetee jira jechuudha. Kan amma dhumarratti wanti tokko asirratti hojjechuun narraa eegamu tokkotu jira. Innis giriidii isaa hojjechuun qaba. As keessa dhufeen leeyerii irratti raayit kilii godheen piroopertii keessa galeen achii immoo koordineet siisteemtu jira. Koordineet siisteemiin isaa tokkumadha. Kanaaf koordineet siisteem giriid kan jedhu keessan galaa giriid jedheen giriidii niiwuu jedhaanii giriidii niiwuu jedheen neekest isa kanas kudhan mee walumaan faa fakkeessa jechuudha kudhan zeeroo haa ta'u fakkinaan qabu kudhan godhaa na boode neekest jedhaan intervaalii isaatii. Kanaaf asitti the minor kan jedhu dhiiseen the major division tiks jedha. Next jedhaanii. Okay, asitti please laboreeti kan jechaa jira. Akkasiin godheen ija kanatti makaa finish jedha. Apply jedha. Waan inni fidu walii wajjin ilaalla. Sirreessuun ni danda'ama. Irra deddeebiine deddeebiidhaan sirreessuun ni danda'ama. Kan akkas godhee jira. Amma kana ariitiidhaan irra deebi'een yeroo kotoonni fidiin irra deebi'een wantaan kana keessaa balleessa jechuudha. Irra deebi'een komaa ta'uun godhiin inni kaan akkuma jirutti ta'ee level only kanan godha jechuudha. Ishee kana godheen ishee kana akkuma isaan jedhe as kana tokko dabala next jedheen major only dha. Komaa kan biraa hin qabu jechuudha. Ishuma kan nani sirreessuudhaaf dhufe finish. Okay, apply. Okay. Na hojjetee jira garuu ammas giriidii kana gadi hin dhiifne major divisionii kana gadi hin dhiifne ammas amma nu balleessutti or convert kan jiru kana keessa gallee isa kana jijjiiruu hin dandeenya. Yeroo baay'ee ishee kana immoo irra deddeebiidhaan isaatii jijjiireen rakkisa. Ishee kana illee asii balleesseen kudhan hin godha. Kanaaf next jedhaani. Minor divisionii kana keessaa balleessin jira. Major divisionii kanallee kan ta'u gochuun ni danda'ama. Waan inni fidu walii wajjin ilaala. Please border less border outside naan jedhee jira. Ammas finish godheen okay jedhee ilaala jechuudha wanta inni hojjetu. Kun waan bareedaadha garuu ammas waan tokkotu naaf jechuudha. Ammas giriidii kanarraa balleessuudha waan qaba. Giriidii kana leebelii isaati akkanan hin filadhetu kana gochaa jira jechuudha. Mee graphical division map by meridian and parallel kanan inni isa into grid and okay. Kana godheen as dhufee immoo isa immoo asitti immoo dhufeen level only jedhaan irraanaa balleessa. Good. Irra deddeebiidhaan ilaaluudhaan nu hojjeta.
Malle gridi kana ta nan balle sine yero bayi rade de biran ilalu gava ta wantichi kana rana balle sirem ture next next minor division kana balle sirem jira major division is na balle nan na hin balle sine ماشي انا هندو ماي ليفل اون اللي كان جرو تكون عارف دو بابا ليفل اون اللي يس ماشي ماشي هذا هذا انا بلاي سيرا فينيش بليس this okay okay the last saduma radevin greedy kana by the way kan greedy chakan hunda sa yobar ban remove yechu ndandenya remove enna ndagana filachu ndandenya mali fakkan kana gochu deduce woluman ni lala ro Shi, kana zaman desen, shi level ini di, ten, shi next, major division ini di, release, next, shi. Place collaborated border edge. Yes. Mesh. Mesh. Style mana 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 negara mana berau kan mesti. Huni mana ada nama yang sertual. Ya. Karena je curah karena di barbari karena already karena aku jadi jira je curah karena ama kuni kalatian itu study area aku nak jadi jira je curah karena apa makanya ani garan data ko rati paperi ko rata kanan alufu anam barbadu fi malang gula gara kanan alufin file ikes alufin export map jela je chut export map ko igna yes export map on desktop pdf then what steady area map preparation one jadi ini aja sudah already acara nak aja sudah naf save jadi umur ini aja sudah karena bodi dong kah edit karena food era kayak kopi gede warna kata korra kah cuman dan aja sudah karena fakara nah ordova serviti lalati rade debi dan dosi ninggal le dohana kami takas guna suna kami takas tayakan jatan yara yoga bata yara kisan share na gula wana lagi patani galatoma shalom.